Biyya lafaa kana irratti seexana Waaqayyo waan tokko dhowwe. Waan tokko dhowwe. Wanti seexanni hin dandeenye balbala cufuuf yaalu miti, hin danda'a. Dhukkubaan si ajjeesuuf yaalu miti, hin danda'a. Wanti Waaqayyo seexana dhowwe mirga. Si ajjeesuuf yaaluu danda'a. Si miidhuuf yaaluu danda'a. Jireenya kee duukkaneessuuf yaaluu danda'a. Har'aa bora kitaaba sirratti barreessuu danda'a. Furtuutti balbala kee cufu seexanni hin qabu. Hin soba. Furtuun isaa amma mee erga harkaa fuudhame. Ee, harka jira. Mee warri kana beektan, ee, harka jira. Kanaafuu hin cufne, balbala kee gad deebisee si rakkisaa jira jechuudha seexanni. Gad deebisuuf qollofuun immoo tokko miti. Itti bu'ii hin banama jedhaati ittuma. Ittuma haasaa hin jedhe, ittuma buutaa hin banama, gad deebi'eera, hin sodaatin jedhaani. Wanti ture nama sodaachisa. Mana onaa ilaalame magaalaa keessatti tarii iddoo adda addaatti argamuu danda'a. Ijaaramee namitti hin galle onaa. Balbala qabaa, maskootii qabaa, qalamii dibameera, garuu maal, onaan. Mana onaatti namni hin galu. Goojjoo haa taatu, godoo xinnoo nami keessa jira taanaan garuu hin hoyti. Bunni jiraatte ol galte godoo iyyuu haa ta'u. Akkam mana gaa bunni jiraatte. Ijaaramee one taanaan, mana onaa cufamee one namitti deemuu sodaata. Ergaa akkasiin dhaga'aa jira. Balbala kee cufamee ture onaa kan fakkaatu furtuu harka keetti kennama, hin banatta, hin ho'a. Ba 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 balbali hin banama, hin ho'a yee. Issi dubbadhu, hin banama, hin ho'a jedha yaata. Si dura dhaabatu jennee lallabne. Warri safety karaa Waaqayyo isin gargaaru waan godhu hin qabu. Kutaa kun kutaa beekamaan fudhaa. Annu hamma na danda'ame waan hin jedhe gochaan deema. Yoo hin dadhabe na ajjeeftu ba. Natti hin buutan beeka. Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 5, daqiiqaa muraasan qaba. Daqiiqaa muraasan qaba. Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 5 maal jedhame iddoon sun? Maal jedha? Bara meeqa? 2017, 18 miti, insurance miti. Insurance miti. Kaffaltii diddeennaan sirraa dhaabatan. Yeroo 8, ji'a 8 kaffalattu taanaan sirraa dhaabata. Yookiin adabbii qabda. Hiddirii miti. Kun sagalee maal jedha? Bara meeqa? Akkuma abboota durii, akkuma Musee wajjin ture, eenyu wajjin nan ta'a? Si wajjin nan ta'a. Uffee. As Islaam isa kana si jedhe, na dhiiftee na irraanfattee jettee mana kee mana cufattee bu'aa oolta, sagantaa godhattee. Qooda gadi baatee bilbiltee namaan hojiin natti cimee, maal godhe, maal na gargaartu, hojii jalqabuun barbaadetu, balbala cufattee, Waaqa balbala natti cufee, Waaqa na irraanfate, na gattee qooda bu'aa deemtu. Kana booda maal goota beektaa? Borganamaa kaaftee fuula kee dhiqattee, fataa itti mataa kee miiccatteeti. Nan deemaa, namni narra dhaabatu hin jiru. Ergaa kana siita maqaa Yesuusiin. Ilaakkeedha. Biyyaanii ee'uuf kennuuf ture. Mee yaadaan na duukaa bu'aa gaa. Waa'ee abbootaan isinitti hima. Anaa nyaatu, abboonni keenya gubataniiru. Xaaraniiru. Yaalaniiru. Waan tokko bira utuu hin gahin dabtaraaf waan beekumsa xinnoo tokko midhaan gurguranii, sangaa gurguranii, buna gurguranii, lafa bunni jiru, lafa xaafiin jiru xaafii gurguraniiti fidanii as ka'an. Iddoo kanaan duratti dubbatame ga'uu dadhabanii sokkan baay'een isaanii, akaakileen keenya abaabileetti, abaabileen akaakayyuutti, akaakayyuun abbaatti darbii dabarsaan otuu biran gahin amma kan dhiisaa, amma waa'ee Iyyaasuuf hin jiran. Isaan utuu itti bilbilta irraa qabbale hin ba'u bilbilli isaanii, tutti dawwaltanii hin argattan isaaniin. Har'a siifan dubbataa jiran, waan abbaan keetti milkaa'uu dadhabee sitti dabarse si dhaqee dhaala. Karaa naa baasaa innaan diddan addanaan aja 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 aja, waan abbaan keetti milkaa'uu dadhabee sitti kenne biyyicha si dhaala, eebba sana situ dhaala. Dhokkini natu dhaalaa jedhi dubbadha ofirratti. Itti kennan, kan itti kenne Musee fa'i, Aaroon fa'i, eewutti kennan, Iyyaasutti kennan. Iyyaasuun ijoollummaa qaba, umuriin dargaggeessa, gara ijoolleerra jira. Wanti isa sodaachisu saba geggeessuudha. Saba geggeessuu dhiisaa of geggeessuu yeroo itti cimeedha. Yeroo suniif yeroon ammaa baay'ee gargar hin jiru. Yeroo sana waraanni yoo jiraate, har'a immoo waraana hafuuraa foonii jira har'a. Biyya keenya kan weerare waraana hafuuraa, waraana fooniiti. Namni manatti galu riban qabu. Waraana kee bula. Ah, echaa bula. Gurbaan tokko hin gadda hin iyyan. Uu edee maal jennaan, amma xinnoomni harkaa baheedhe. Abjuudhaan waraanarra jira. Maal taate abbee dhiisennaan, ila shuf hin dabarti amma kunoo jedhe. Kunoo darbaa jira, darbaa jira, darbaa jira. Amma yoo rafanis yoo deemes sammuun namaa waraana kee jira. Egaa isa kana sitti himuuf jedhe, kan abjuun waraana kee bultu, kan guyyaan jireenyi si waraanaa oolu, tajaajilli kee waraanamaa kan oolu, ibiddaan mootee galta. Na duukaan jirtan, na duukaan jirtan. An nama tokko tokkotu fiigee arbaaratti gaareen hin fiigin, asumatti meen harkaa fudhe harka kenna. Fiigin. Abeet yaa Yesuus, kan si dura dhaabatu hin jiru. Si dura hin dhaabatan. Dura goruuf dura dhaabbachuuf dura goruun tokko miti. Ishee kana ishiitti hima. Maaliif akkas hin jedhe? Dura dhaabbachuuf dura goruun tokko miti. Ila akkanaa ifeetti. Ila kanan naa ife. Namni tokko dur yeroo mana barumsaa barannu, mana barumsaa gaafa barannu, giruuppiin ijoollee wal qooddeetu wal reebdi. Giruuppii wal qoodaniitu wal reebu. Gaafa wal reeban hin beektu, gaala lolumaa xixinnoo xixinnoo tokkotu ka'eetu isumaan ulee qabattee dhaabattee wal dabaddabdi ijoolleen. Cimaasaa inni baay'ee sinnaa jedhu ofii isaati kunoo nama kiiloon isaa 35, 45 hin caalletu muka isa jirma hammasii gadi ga'oo xinnaate kiiloo 20 baatee dhaabata. Namichi kun ulee ittiin sodaachisuu qaba malee humna ittiin dura dhaabatu hin qabu. Haxaariin haxxi abshaalli namaa immoo ulee dhiisee harka dachaafata. Yeroo tokko tokko wanta ati baattu ittiin nama miidhattee deebi'ee si galaafata. Liqimsaa ishee kan xuruudha. Liqimsaa Mucaa tokko jira, gaaf tokko kutaa 9 baranna. Murii kottan nama loluu namni namiite hin jedhu, tarii akka tasaa namni nama harkatti miidhamuu danda'a. Nan himanne garuu namni. Nan himatee nageenyan yoo dhageesse immoo natti himaa. Natti himaa, natti himaa. Namni akka tasaa waan gaarii otoo gootu namni sirkatti miidhamuu danda'a. Ijoollee gidduun deemaa mana barumsaatii yuunifoormii asirra kaa'anneeti dabtara keenya sakaan as keessa godhanneeti hin ulfaataa deemaa jirra. Tu deemaa jirruu barahaa wayii tokko keessa geenye, nama iddoo sana beeku qaba as keessa. Hin dubbatu. Baraa sana kee gaafa geenyu namuma acha shuf jedhee caakkaa kee achi abba'uu argine. Hii jette ijoolleen. Inni hundumtu gaafa as ba'u inni ofii qallaa akkas fakkaatu ulee inni baatu isa caala. Yaa Waaqa, iddoo lamatti nu baasuuf jedhaa, dhumuun keenya hin hafne jedhanii ijoolleen nannaan. Gurbaan qumatii dheeraan tokko nu gidduu jira. Ulee isaan sodaatinaa, inni danda'ee lafaan kaasu humna gurbichaa beekaa jedhe. Gurbattii beekaa, ulee ka dandeessee lafaan kaaftuuti ani beekaa jedhe. Dhagaa fudhachuu dhiisee, ulee cabsachuu dhiiseet, harkuma dachaasee utuu inni lafaan kaasin miillaan naqee harkaan lakkeetti naan mijatu naaf nama kabaluun miillaan kabale as xabbas haddubbee lafa dhee na dhiisi maaloo waan humna isaa baatee joora. Amma gaa waan si rakkisaa jiru waan akkasiiti. Seexanni waan humna keen olii sitti agarsiiseeti kan arginaan hin duuta jedheeti, ati gaaddidduu ilaalte halkanii guyyaa bacabbacamaa bulta. Lapheen kee raafamaa bula. Wayyoo nan nyaatame baraneet humna hin qabu wantichi. Kun utuu bal'aa ta'e gidduun jiraadhan ture yeroo isin akkana jalaa taatan. Harka kee as qabi. Haddaa taasisee keetee torban kana sodaa guddaa kee warri jirtan humna hin qabu jedha Waaqayyo. Humna hin qabu jedha Yesuus. Bitaa mirgatti jiggoodhaan qabaati ol fuudhaa ergaa kanatti himaa. Hin sodaatin, humna hin qabu jedhaani. Humna ittiin si dura dhaabatu hin qabu jedhaani. Humna ittiin si dura goru garuu qabaachuu danda'a jedhaa. Humna ittiin dhaabatu garuu hin qabu jedhaa. Waaqayyo humna isaa kee hafuuree dhadhaatti baaka. Namni kadha ameen jedhii guddis. Iyyaasuun. Namoota dura goruuf baay'eedha. Mul'ata kee dura namoonni goran gaafa baay'atan immoo abdii si kutachiisa. Mul'ata kee beektannaan immoo namni si dura goruu danda'a, si dura dhaabachuu garuu hin danda'u. Wanti dhaabate waan humna qabudha. Wanti dhaabate waan siyaasaaf, waan haala isaa eeggatee qindaa'ee dhaabbatedha. Si dura gore jechuun garuu yeroodhumaaf. Amma ifa kana ammatu kootii wayi fuutee irra keessee pawuzaa kan hin ifu. Maal goota? Hin daangessitee dura gorte. Hin dhaabatte jechuun garuu muka wayii hojjettee, itti yaadde, design isaa kaafte, akka inni hin himnetti itti shaffantee deemte jechuudha. Inni kun tarsiisoo sirna mataa isaatii qaba. Akkas gochuun. Amma baay'een keessan si dura hin dhaabanne, garuu si dura goreera. Eebbatti akka hin baane si dura goreera. Akka hin milkoofne si dura goreera. Sanyii lakkaatee si dura goreera. Hin tajaajiltu si dura goreera. Hin fayyitu si dura goreera. Karaa irraa sii tura kana booda. Karaa irraa sii tura kana booda. Gadhiisee deebaa. Sii tura karaa kee gasiinis. Haleluuyaa! Karaa gasii dhiisa. Ishi. Bara jireenya kun kakuudhaa beeka. Ammatu waan Waaqayyo jireenya kee irraa qabu, qabeenya kana lakkoofte of ciraan ooltu. Ofitti naarta. Qabeenyi jireenya kee irra miiliyoonota baattee deemaa jirta. Miiliyoonota. Asirraa kaaftee kan kana hin qabne meeqaan dhaabsisa? Rifeensa kana kan hin qabne meeqaan dhaabsisa? Naa gammataa. 100,000, 40,000. Agartuu kan nuti biileen birrii barbaadde hin argitu. Kan keeti kun. Abeet yaa isa. Harka kanatu utuu artificial ta'ee iddoo barbaadde siin naqu, akka barbaadde jabeessee siin qabu, nyaachuuf si danqaa. Kan keeti. Miilli kun yoo barbaadde isinumatu baay'ee ofitti diina taa'eedha malee, isinuma dadhabe malee, asii kaatanii kondominiyeemitti galuudhaaf gommaan hin dho'u. Inuma deema. Dho'ee beekaa? Hin dho'u. Inuma deema. Bajak, bajak, bajak. Haasaa keetumaa bajak. Ichaama deemtu. Inuma deema. Dho'ee beekaa jedhan. Waggaa meeqa gommaatti geddertee beektu? Eeyu sii kenna. Qabeenya guddaadha kun. Amma 90 gaatti qophaartu baay'een keenya irbaata nyaachuuf. Waaqayyos kee kaa'e. Ganaman daakaa. Guyyaan daakaa. Amma immoo warri itti tole yeroo tokko guyyaatti shan immoo jalqabaniiru, makisasii jedhan. Guyyaatti afuritti deebisuu. Maanatti deebifte hin jiru. Jedhee meeggataa. Ittuma ergite hin daakaa. Maanatti ergitee naa geeddare, dhagaan as keessaa ta'uu didee jedhee beekaa. Itti qophaa'artuu galgala. Eeyu sii kenne? Eeyu kenne? Waaqayyo kenne. Kan makiinaa ciismooca isaa sirrii miti yeroo meeqa dhaqanii yagge zayitii geeddaruu yookiin waan ta'e booloon isaa badee jedhanii itti geeddaruu, kummee erga dhaladhe numa baata. Jiraam ilaaka hojjetaa jiru mee haa jedhame, meeqaan galfattan kana? Harka kee ol qabi. Waan si dura dhaabate sana karaa kee irraa fuudheera jedhe Yesus. Haleluuyaa! Isti karaa koo irra jiru fuudhameera jedha yaati. Goddanyaa kootu waggaa afurin taam konkolaataatti ittiin kufe. Konkolaataan gaafa ittiin kufu harki hin miidhamne, mataan hin miidhamne, miilli nagaa, gara waan tokko uumaan ta'an ilkaanuma fuulduraa kanarraa fuudhe. Irrumaa kaase. Mucaan akkam bareedu waan ittiin kolfu dhabe. Isa dur echaa deemu hin bakka dhiise. Wayyoo inni gaddineef. Hin qollofinaa qaba. Hin qollofinaan keessan banaa isin. Isin miti. Wayyoo jedhe. Dheengadda ilkaananii kana dhaabsifachuun barbaadaa itti xaarratee du'ee. Qaansiraa hojjeteetu ilkaan kana dhaqeen dhaabsifadha gaafa dhaqu, wanti tolaas keessa ture kun naannoo birrii 100,000 olii dhaqe. Isheemtu kun afur afur gajjellaa akkasuma 100,000 ol dhaqe. Waan akkasitti nattee Waaqoon arrabsaa ooltu. As nammee waan as arrabsaa oolta Waaqoon. Nama ana mana humtee atuun jaldeessa ta'e, nama dhugaa Waaqayyootu qamalee ta'uu hawwatte intalli tokko dhiyoon. Maaliif, maal taate giiftii kumaa, sammuu maaliitiin yaaddan jechuun dhugumaati. Sammuu maaliitiin yaadda, maaliif akka jettannan namitti bu'u jiru. Yoo barbaadde mukarra fiigdi. Yoo barbaadde buute. Yoo barbaadde maasii namaa dhattee lixxee cabsatte. Qamalee mata ta'uu hawweet. Kana halkan otuu isheen raftu sammuu qamalee akka gaxxamanii fakkaata. Saayitii 24 si dadhabee rafa malee naasaa kun. Ilaa kummee. Naasa'u jedhan. Ilaa sammatti hin jettan, eewu jedhame. Eewu jedhe samma jettan sana. Eewutu voice isaa bareechi. Ilkaanni keessa jira. Harrabni keessa jira. Walii galaniiti voice bareeda galgala hello otuu inni hin jiru ta'e waan dhufu dhufumaa wayi waan wayi si jalaa ta'a beekta. Eewu kaa'es meeqaan gashatte? Gibira kaffalaa jirtaa? Gibira itti kaffaltee hin jedhu. Inuma haasaayi, yoo barbaadde ittiin hamatta. Dhiisuu idda sitti lallabnaan dhiisuu idda malee. Yoo barbaadde ittiin galateeffatta. Yoo barbaadde immoo isuma arrabicha sii kennan ati dhuguma Waaqayyoodhaayi jette ol galagalteetti. Lukkuun gaafa waan gootu dhabdu qilxuu dhiittu. Qilxuu dhiituuf kaati jedhan. Tabban dhiibinaa. Hin bulloofta, Waaqayyoon hin mormin. Galateeffadhaa Waaqa isa kana sii godhe. Amma seenaa massaajii moo maa jedhu? An dhaladhee hin beeku anis. Amma ijoolleen amma kana booda dhalatan amazing hin ta'eef isaaniif. Silaa nu yoon akkas hin taane. Asirraa jalqabu daa'imummaa matti funyaan dhiiraa ta'u shamarran haa taatu waama dhalatte funyaan ishee bareechuuf nu isan arganneen maarrajjii fakkaatan keenya. Dhuguman isiniin jedha. Achitti bareechuun si hin dandeessa, rakkoon qabu. Daangaan darbin. Daangaa yoo dabarte hin ta'u. Humna ittiin funyaan kana buqqiftee sirra keessu garuu hin qabdu. Naa ta'u iddoo kanatti nan geeddaradha. Humna ittiin jettu hin qabdu. Isin dhaloota kana wayirraa gorattanii inni biyya Ameerikaa jalqabe inni dhufee jalqaba ositti son jalqaba. Fayyaa ilkaan Waaqoo kee akka yaasaniiti adaadiin hin gaggabaabbatan, inni dheeraa gashataa yeroo amma. Dhugumaan isiniin jedhaan. Waan nuyi achi jiran laala, waggaa tokko booda, lama booda immoo asira. Asira akka inni itti dhufus hin beektan. Gurra guddatee tokko dheengadda miidiyaa irraan arga, gara TikTok irraan arga. Hin guddate gurri kunii jedhaniiti gurra kana keessaa xiqqoo siilanii xinnoo tokko waan mana irratti hambisan. Diishii kana Waaqayyo sirra kaa ittiin bu'in. Tola sirra kaa'ee gibiratti kaffalaan jirtu. Huma dhagaa. Teeleen birrii meeqa sirraa guurte? Safariikoomiin guuraa jiru miti. Otuu gurri jiraate bilbila maal gochii baattam? Hin baattu bilbila. Hin baattan. Hin jiru kaa kun eessaa fiddare? Hin tuqin, waa Waaqa kaa hin tuqin. Otuu kaardii itti guutte duunee banne, yoon magaalaa dhiibnee baqannee bosonatti galla. Yookiin waan naannoo galaanaa wayii callumannee moo lubbu qabeeyyii wayii nyaannee waan jiran natti fakkaata. Hin dandeessu kaa. Kana kan ittiin dhageessu kanatti utuu kaardii guutte isa bilbilli sirraa nyaataa oolu. Isuma kanaan dhageessutti birrii harka kee ol qabi. Hin milkoofta garuu. Inni si dura dhaabate hin sokka. Ati garuu of hin daangessin. Bakka. Amma of hin daangessan, ergaan isinii qaba. Of daangessitee hin taa'in. Nama hin ta'uttee hin taa'in. Qabeenyi sirra jiru guddaan. Isa dhabdee dhiisii isa qabdu lakkaa'i. Waan dhabde bira darbi. Hundi isaan dhufa, addunyaan hin guutu. Biyyi lafaan guutu dhiis. Isa qabduun thank you galatoomechaa ol. Waan karaa kee irra dhaabate tokko tokko sii fuudha Waaqayyo. Waan mul'ata kee dura dhaabate tokko tokko sii fuudha Waaqayyo. Tokko tokkoon itti galagalaatti nama si bira tokko tokkoon jedhaani. Jedhaa, tokko tokkoon jedhaani. Waan si dura dhaabate Waaqayyo karaa kee irraa fuudha.